Ajaa'iba. Dasiin waan hafuuf taatee jirtu wallaahi. Siitee? Akka ajaa'iba. Anis akkasuma naa taate. Akkas taatu ariifama. Garuu gaa inni nama taphachiisu hin beeku, nama wajjin soofnu hin beeku. Kan isa caaluun argadhee siin jiru garee. Gaafa dura wal bartan wal jaalattanii. Sababa kiyya tokko yaadeetiin jiraate irra dawwalee fi bakka wajji fataa jennee dawwalee fi dhufuu qaba bakka irra dawwalee fi wajji qamaan irra. Awwa kana sababa isa malee hin qabu bar. Isa fadhuu hin jiru wallaahi dawwaluuf hin qabame irra. Hello. Akkam nagaa fayyaa? Mirqaana hoo jirtaati? Haa mirqaana wallaahi numa jirtaa isaati? Haa bararra kan wajji qamaan ayyeetiin kan hin dalagaan deemin mana taa'ee seequ jira irra wallaahi. Ayyee dafii qottu mee irra nafin yaa. Ayyee. Haa gaarra saayiba kiyya kana laallee wajji fataa jechuun qabaa. Haa dhufu. Ay, awa duru dhufteessa? Qaama maal dubbachuu jira? Awwaati beekatu mataa Ganama irra kan hin dalagaa deemu deemuun seecha barra hafee ati nara dawwalan. Awwaati shafa ambassa yammas wayii dabarte. Garuu saayibummaan keenya kanumaati. Lakki tagana taaftee toora guddaa osoo guyyaa rusbaatiin si yaamee hin barra dhiise yoo ambassa. Awwa kaana kun qabu dhiise. Masan likkitti wanta goona hawaayi. Silaa durarra na yaammachuu qabdu ture. Yeroo hedduu hojii ani. Isi haala takka takka nama jala galuun uumama jiraatiin. Haati manaa jirti. Kan balleessine bar rabbuma qofaa misoo ilmi namaa ni balleessa. Haati manaa teetii too'isee jirti. Gabbaatiin saamee wayii. Gabbaa ta'e. Lufti. Kubbaan kun laal saayiba kiyya keessumaa sangaan inni tu'a. Ayyaa. Caalli kun tu'a. Isin aruusa illee qabdu jaammatiin. Ayyaa si ammoo. Yeroo dheertuu hojjaamee ture. Haa si ammoo seera. Awwa ayyaamne dhiise garuu saayibummaan keenya isin yoo kan taate. Isaa kana namoonni yoo Si ammoo seera. akkasii nagee qabdu. Maqaan haa. Akkasii silaa nama ammachuu qabdu wallaahi. Haa si ammoo jechuun seera. Ana yaadnu wallaahi garuu ani eegalma boodaan dhagee malee wallaahi dhageenye isin dura. Haa si ammoo Hangam saayiba. Hangam dhageessan Garuu torbaan lama. akkasii taatu yaadha waan garuu yeroo dheertuudhaan se Haa isin ol dura torbaan. akkasii mirqaan isin Mirqaana. shaan akkam jaatti isaa biyya ariifa mirqaan wallaahi yaada keessan malee alhamdulillah irraami yaadma keessa hin hojjisan mirqaan wallaahi osoo yaaduma keessan malee hanguma nu yaammatee isaan balleessitan garuu Siyaama jeetin dhiise malee anu si yaamaan ture. duuba Kabira dhageeffata. mirqaan wallaahi Mirqaana yaada heelis. isa keessa mititti Dhiise yaada heelis. Dhiise yaada hin jettu heelis. Yaada heelis. wallaahi ni qaba. Wallahi nyaanni isaa yeroo shaadhaa kun Shaadhaan akka ajaa'ibaa. Dasiin waan hafuuf taatee jirtu wallaahi siitee? akka ajaa'ibaa. Ayyaa anis akkasuma naa taate. Akkas taatu ariifama. Ariifame? Ee wallaahi. Ee anis naa taate jirta. Egaa yaadni isaa wallaahi hedduu kana taate kan Amma nurraa kutee kutee jira wallaahi. dhiise adeemu inni. Adeemu dhiisi tasaa rakkoon Si godhe. naa ta'e inni adeemu. Adeemu. Inni sin galateessee. Eegas ni Ustaad isu jirta. Eegas ni. Inni sin inni deebii barbaachuu maala. Ani deebi'u? Inni deebi'u. Ani deebi'u seetu qaba kan deebi'u. Ani deebi'u. Dubare. Akkas. Bakka guyyuu nu dhuftaa yaa? Inni dhufa wallaahi. Ayyaa guyyuu dhuftaa. Eegaati. Ay boritti ta'e niin kaa'e. Isaanis deemtee jirtu waan ta'eef niin deema guyyaa biraatiin deebi'a. Ayyee bariitu. Nageetti. Way abbaan mana kiyyaa kunis narraa kutee haa ta'u guyyaan gammachuu bakka. Kiyyaa kun namatti taphachiisu garuu akkanuma caljeeta. Footoo na seeseenni bakka anis amma keessa caalaa hin jira wantan taasaa. Ayyee dubara geelee. Nagee wallahi yaada kee malee. Nagee qabda. Harree fi kun siimesa. Harree fi kun nama haree wajjin wal bareekam. Haakamii abbaa manaa caalu hayya maal taasisa? Abbaa manaa caalu jira. Ni jira gaa'ee abbaa manaa caalu jiraani. Inumaatu ati ajaa'ibaati. Wayi ajaa'iba hin qabu si ajaa'iba qaba malee galee. Si ajaa'iba gisee gisee fataa fura jechuun ni jiraami bakka gaarii. Fataa jechuun. Eegaa ni jiraami. Namni si dhaggeewu maal sin jaami abbaa manaa isa fakkaatu osoo qabdu mee akkam ta'uu danda'a? Keessa caaluun argadde wallahi keessa irra bareedu. Namni abbaa manaa namaa caaluun jiru saniif dogongortee yoo bakka hin taane seenu baatte hanga sin caalu. Bakka hin taane seenu. Abbaa manaa caalu harkachuu hiyyaa fakkaati naaf ta'e na fakkaate kam. Wanta hiraata abdii hin qabne qaccee muratiin jecha jaanii makmaksa jiru tokko jira saniifuu ati isa kana abdattee abbaa manaa kee dhabiin waan ammaan kanatti jirtu kanarraa if qusadhu. Lakki abbaa manaa kiyya kun akkana bakka das das namaan godhu namaas hin taphachiisu namaas hin gammachiisu kanaa na wayyadis bakka kanaa kanaan itti heeruma. Kun naman baasu daanii. Kanaan na baasaas hin jee. Sin baasu hin jee. Lakki galee bakka ati dubbiin teenaan ta'a. Si gorsu akka obboleettiitti si gorsu. Kana booda dhuftuuf ammoo ani itti gaafatamummaa fudhadhu fe'iisa hin jiru. Galee bakka ati galeen taatu dhiisnarra. Abbaa manaa osoo qabdu akkamitti isa gubbaan kan biraa laallatame. Keessa caaluun harkeessa hin jee barratiin beeksisa. Abbaa manaa nama caaluun jiru geelee. Ni jira garuu ni jira. Ifitti hin taphatin. Ifitti hin taphadhu. Ifitti hin taphadhu. Ifitti hin taphadhu. Yeroo jettu naaf hin galle. Yeroon jiru garuu inni nama taphachiisu hin beeku nama wajjin sooflu hin beeku. Keessa caaluun argadee hin jiru garee. Gaafa dura albarta wal jaalattaniiti meeqa hangaa sileessa waan bultii gahamee akkamitti wanta bakka nama faayidaa hin qabne ta'e akkamitti abbaa manaa fi mistaati. Garuu bakka addas na jeega akkanuma naatee jiran nama. Ana immoo tana hojjetu itti yaadi. Garuu itti yaadee hin jira ammoo itti yaadee naatee hin barreessi yaamee ni galee naatee jira bara. Ayyee kun filannoo keeti an fe'isan jiru akka hiriyummaa kiyyaatti si gorsee hin jira namni ni rabbii irratti fudhatama. Ayi uumaan hin jiru uumaan hin jiru. Ayya uumaan hin jiru nama waan isa galtee na jira dhimma mataa kiyyaatti jechaadha. Dhimma mataa keetii ta'us akkamitti osoo nafaa namaa qabdu nama biraatu hojjaa ta'u. Bakka abbaan caalu karaan gabaabaan ishee jiru akkamitti abbaa manaa fi isaa dalagaa deeme akkamitti dhiira biraatu hojjaatu mana kana keessa teessa. Geelee dhiis bakka isumaan naatee bakka narraa dhiisii. Jetteera? Eejee. Taa'e immoo wanti kun sin baasu. Na baasa waan nan baasne hin beekan. Waan nan baasne hin beekan. Karaa likki hin jirtu. Karaa likki irraan jira garuu. Osoo deemtu fakkaatee malee. Hallayyaan lixa takka ammoo akka shaamaatti beekee deemtaa ta'e. Ayya akka shaamaa baqeen dhumu garuu geelee yaatu boodatti shanu itaayaa. Ani moo. Ee wallaahi. Ani ittiin sheenu abbaa mana kiyya gubbaan abbaa manaa biraan laalle silaa hin qabaadde jechuudha. Garuu atis kan akkas gootu nanni fakkaata garuu atis godhuun hin ooltu. Kan gootu na fakkaata. Saayibummaa keetuun barbaadu kan irraa deemu bakka geelee annaarsitee jirta bakka anarraa deemu saayibummaa keetuun barbaadu. Ana tabajii qabdu tasiin gorsee jirti. Bakka adeeman saayibummaa hin barbaadu. Ayyee bakka adeeman saayibummaa keetuun barbaadu. Satuma akkam keessa. Ni naaf ta'e. Nus ajaa'iba qabdi nama sun. Kabiraa lallee naan jetti kabiraa laaluun mirga hiyyaa miti. Inni dantaa isaa diga wayi kun ajaa'iba qabdi haaftu geelee illee namaan taasise. Ajaa'iba qabdi. Akkam saayinni fayyadu? Saayinni. Saayinni kana magaalli wal barreen bakka wajjin haasofni yookaan nama namaa ta'u bakka nama. Ayitami bar keenyarraa hojii guddanii naaf. Inni nama gaarii saayiba gaarii qabda. Akkasii? Maali nyaata itti kan ta'e? Itti kan nyaata gabbeessa kan ta'e. Akkasii? Min kaafadha geessi na bira. Yaa rabbi. Karuun garuu gabbeessa kan ta'e. Abshiraa. Saayiba qaalii qabda. Saami arra akkam ta'e Saayinni kan keessa si gaba gatii Wallahi. Wallahi. Shan arginu ga'e shan. Saayinni sababni nama Umati Ah yaa humaan jenne wallahi. Ha? Humaan jenne sabba qaalii nama. Ayya. Gurra kiyya musa. Ah gurra keetiin garuu. Lakkii maal ishii jirti har'a deebiin. Ah humaan jenne wallahi. Waa xiqqoo gurra namaan na fakkaata. Ah yaa hin jenne. Akkasii bishaan na fidee. Bishaan nu naa fidee. Horiitti deddeemaa ol ta'e immoo maal maal eeggatu kan taate. Yaa. Maal taate hoo? Ah humaan taate. Ha? Humaan taate. Ayya. Ana ana. Maal taate? Ayya ayya. Jinnuma akkamtu mana seenee hojii irra yaa'u. Maal taate? Wallahi humaan taate. Na na. Har'a galgala maleekuma akkamtu mana seenee hojii. Ajaa'iba. Shaa. Sa'aatii moo si jijjiirratan? Mooyyee xiyyeeta nama osoo wayi. As garagalee meenatti. Akkuma sulaalee ittiin jira. Ana. Si godha. Maal taate hoo? Akkam taate naa himi kaa? Hayyaa. Hawga amma nuti akkanatti if keessa nu raabsuu hin dandeenyu baay'ee. Ol baafadhu nutti himi kaa maali? Akkasitti nutti hin jiraame. Nutti himi kaa xiboo. Ifi deddeemaa dhuftee yookaan onnee ergatanii bakka wanta kanaan hin jiru. Yoo isin argadde maali? Naannoo argaa? Ta'een lagu bakka. Ayyee taayi bakka. Sirraa hin tumas taayi bakka. Maal ta'e isin mi'aan nurraa deemu akka saayiba isaatti nama bohaarsuu hin beeku. Wayi dantaa isaati dhiisee adeemu saayiba isaa saniin dawwaladhee ammaddaa'u dantaa isaati. Anaa dhabame. Hello. Oh. Hogga bara irran jiru nurraa kutee jiraan isa. Eegaa hogga inni kutee jiraan. Hayyee dafii kottaa siin ni jira. Hayyaa. Hayyaa ni taate. Oh bareedu. Nagaa. Nagaa. Jirta. Maqaan qabda. Osoo wallahi. Guyyaa guutuu dawwalaa walitti bilbilummaan keetu naasuu didee wallahi akka carraatti bakka kan nama seenaa seenaa. Mirqaana qabda. Mirqaana wallahi. Wayii ah. Wallahi hangaan si yaadee nama beekaa qabu. Anis akkasumas yaadee. Maal inni kutee? Ee nurraa kutee miidhis. Inni kutee? Kutee wallahi. Maqaan isaa adeemu. Inni haa deemu miidhis. Dantaa Sumaa isaati. wayya. Maaltu hundee? Ee inni dantaa isaati adeemu. Dantaa isaati wallahi. Dantaa isaati haa fuuni. Ee bilbila keenyaa seenuu didee malee silaa guyyaan hin dhufaa. Ee garuu anis si dawwalee miti yaame. Egaa. Inni dantaa isaa fidis. Rakkoon qabu wallahi haa deemu maal si Sumaan naa ta'e inni dantaa isaa. Wallahi anis akka ajaa'ibaan naa taate yoo. Bakka inni haa kunuuraanis. Akka ajaa'ibaan naa taate nu. Dubaree. Mirqaana kun hoo yaaduma Mirqaana qabda. malee. Akka ajaa'ibaan moo yaaduma keessa inni nuuf jira garuu. Uma dabta yaada hiyyuu jira. Wallahi nama waan namaa akka keetii yaadu inni numa qabu. Hayyee dubaree tolfadha taa'ee. Tolfadhee Dubaree. mirqaana wallahi. Qaana qabda. Mirqaana yaaduma keessa inni jira garuu wallahi. Wallahi. Wallahi hangaan taa'ee si yaadu jiru. Anumaa beeka bilbila keenarra seenaan gammachuu waan biraa. Bakka anis siyaamee Egaa dhufteen dhufe wallahi. inni nurraa hafu bakka ani. Haa fuudhis. Ani inni aanarraa hafu. Siin taanee Inni naan taane duraan. bakka anummaa si anummaa